Apa ya cakali dah kan dah cam. Amma kecap. Anjir. Abu kiyya baaliyaa kibbanyaawwe. Yooyya. Osoo rachuu jirta. Taa'ee yooyya lakki lakki. Apa ya ni bang? Apa apa apa? Rakkoo qabu. Yooyya. Fayyaa. Akkam jiru? Fayyaa. Akkam kee? Ammoo Finfinnee gurguddoo si tolu. Akkuma Maachitee? Jaalatte. Akkana bisaan dhuguu jirta. Tole abboo nyaanni akkam sii ta'e? Ijoolleen dasas keessummeessite. Dansaa boya. Dasas keessummeessanii Akka Finfinnee waan dansaa bohi. jaalatte. Akka malee baay'ee jaalladha. Abbo bagum dhuftee argitee biyyittan teessan argitee naannoo bisan keessa argitee bagum dhuftee argitee Oromoo argu jirtullee argite. Bagum Finfinneellee argite. Finfinneen bareedduu akkam? Waan akkasiin garra boya. Fooqi dhedheera. Lafa kan qulqullitti dansaa lafa xurii hin qabne. Bishooftu fadaamanoo. Deemni hin qabdu beektaa? Ani bishooftuu argee lafa kan dansaa lafa urgooftu ammoo Adaamaa. Dira keenyaa tokko wal biri qabu. Dhuga waaqaa. Number one አንደኛ tani. Andeenya. Oromoo keenya akkam argite? Oromoon akkamitti si jira? Oromoon abbo kiyya nagartee naani jaalalti dikkuma naan ajjeesi. Ammoo akkan Oromoo jaala. Oromoo baay'ee isaan jaala. Waaw. Baguun dhuftee abboo argite Oromoo tana. Bagu dhufee. Bagu dhuftee argite galma barkumeellee seente. Cufa. Waan cufa argite. Waan cufa argee abbo. Irreechallee irreeffatte. Irreechallee irreeffadhe jaalalti Oromoo eenyummaa ta'een. Si galee aadaa ta'een. Abbo yaa guddoo jaaladha. Guddoo waan hedduu baradhe guddoo namaa wal baradhe. Ka'um jalqaba dhuftee. Ka'um jalqaba dhufe. Ammoo itti deebi'uuf akkam. Abbo yaa. Itti deebi'uuf akkam. Hatta mafiinaan barbaade miila. Biyyi kun kan kee. Biyyi tun ta'e. Biyyi tun Biyyi tun ta'e. Abbisaa. Ila irraa nafin. Akkan. Finfinnee tanallee dhuftee maal? Oromoon cufa kun isiin qubachuu barbaaddu qubachuu qabdi jedhu. Illee dhuftee as qubachuu qabdi. Lafti ta'e naa abbo kiyyaa hin qubadhe. Asii qubattee. Jaartii asii fuudhayyuu. Asu keessa jiru. Asu keessa jiru. Ila tajaajillee Oromoon beektaa waan dhabdu hin qabdu. Waan cufi hin qabdu. Waan cufaan si jaalatti. Waan cufaan si kennan rakkoo hin qabu. Finfinnee tanallee kootu itti deddeebi. Oromootu beektaa argitee nama argitee sagantaa adda addaatu barbaachisa. Sagantaa akkana argitee kolfaa qabaa kan argitee Oromollee ni barbaada. Akkuma gumiin birallee qaba. Akkas. Finfinnee tana dhuftee sagantaa adda addaa Oromoon kun guddoo si jaalatu waan argeerra. Oromoo asiitii fi Finfinnee ta Itoophiyaatiif ta Keenya walitti finnee waan achitti hojjennu asiillee hojjenna. Mata dhiiraa. Lafti ta'e. Akkana sirraa eegama. Akkas. Baga dhuftee. Baga dhufee. Turtee akka dansa jaalattee. Akka dansa jaaladhee simachaan akka dansa na simatanii. Abbo yaaduun asitti immoo. Harka na fuudhara. Galata guddaa qabda. Galata guddaa agartee waan baasuun hin beekne. Rabbo fayyaa sii kenna. Namni tokko durii beektaa ani hojii akka Finfinnee taa'u. Taa'ee inni beekaa Finfinnee deemaa jedhe. Ammoo rabbiin guddaan obboleessa guddaa naa kennee obboleessa naa taate. Aadaa kee guddaa. Kam kenna beeku. Kam kenna. Hedduu naa Ati kun beektaa taphiyaa taphatu kun cufinuu aadaa keenyallee argitee afaan keenyallee argitee waan guddoo nu mul'ise. Argitee damee wanni sababni inni si jaalatu argitee tokko kan kee callaami. Waan baay'eef si jaalanne. Argitee waan baay'eellee immoo ammaan boodallee sirraa herrega. Namni argitee karaan inni ittiin baratu karaa baay'ee. Karaan keessattuu komodii kun karaa laafame. Akkuma salphaan ergaan gurguddaan ta'a. Akkuma salphaan argitee loqoda adda addaa argitee qabaachuu keenyallee argitee aadaallee waan adda addaa safuu duudhallee waan baay'ee namni argitee karaa laafa kanaan barata. Akkas. Argitee dhufaatii kan keetitti si caala argitee nulleen ilmaan Oromoo guddoo gammannee. Akkas. Gammannee. Homaa siin goone waan laafa. Abbo kiyya guddoo na jabeessite harka naa qabde. Rabbo fayyaa sii kenne, jannatu firdoosi sii kenne, akhiraaf addunyaalee kheyrii cufa rabba haa sii kenne. Fayyaa ta'a maatii teeti waliin. Adda kiyya. Akkana Kootu nyaanna. Nyaannu. Kootu abbo kiyya. Ijoollee nama nyaata nama dabalan. Kootu akka fidaa abbo kiyya. Kaka keessa aannan jiru moo maali? Abbo kiyya kana. Kana bishaan itti naqee. Yaa daanan kana dhugi. Akka horii buli deebala. Horii bula bo. Abbo. Aannan itti tumoo si aannan inni ammaan tan elbamu. Itti jiru haanu. Horii buli deebala bo. Aannan quuf mijuu quuf. Gala. Abbo ijoolleen nyaatu nu dabaltuu nyaanna. Ijoolleen nu hafi ijoollee. Naslaan ijoollee gurguddoota lafa qabdu baran dubaraas hin jette. Ati sammuu mucaa akka adde. Rabbi zaaddu. Ni reeffadhe garuu isiin liivii seete ijoollee san tiyyaa miti hin jenne dhiyoota dhumaa sobarree. Wallaahi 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 ijoollee gurguddoo qabdi Nasraa wallaahi. Obboleessa kiyyaa wajjiaman ture wallaahi wabillaahi kariim. Maal taate obboleessa kiyyaa fi. Kaameraa akkas isin godhe malee anillee sa'aatii harka mirgaa hidhadhee isin shawwade malee harka mirgaati wallaahi laa. Maal taate deeroo kiyya wallaahi Nasraa ijoollee gurguddoo qabdi rabbi hadiisuun maashaallah. Wallaahi waan kana maa yoomiin dhagee beektaa? Gurbaan nu qabrii galle jiru tokko hin jiru. Nuti warri qabriitu sirraa gammaduu dinne gurbaa jiru san irrattiin hay Nasraan ijoollee qabdii jee eenyuun na bira jira boora heediidha moo namoonni na bira jira gaafadhe. Wallaahi ijoollee qabdii naan jedhan biyya kana keessa waggaa meeqa hojjetee enya takkaa rabbi gurra na duucha wallaahi laazim. Nasraan ijoollee maashaallah tabaarakallah ani gammadu dhalu isitti hin gammadaa. Wallahi rabbi hadiisuuf isillee rabbi hadiisuuf ijoollee gurguddoo Itti gammade garuu dhaga'uu dhabuudhaan anummaan hojjee jee malee itti gammade ijoollee qabaachuu wallaahi osoo atiitun ijoollee lama sadi biyya qabaatte itti gammada abbuma fedhe ta'e annama ijoollee qabu. Garuu atilleen dho'isin dubbiirra nu fidellee beeyte amma taanallee dubbimateetiif fideen dho'isin ati mucaa kee. Awwa an osoo qabaadhe itti gammada ture wallaahi. Yaa rabbi yaa rabbi ittaqillaa obboleessa kiyya. Hin dho'isin mudassiri maqaan isaatiin mudassir hin dho'isin. Anamma ifa abdisatu hin dho'isin rabbumaa jira rabbi kasii kana ni imaana ilmoon. Ammoo osoo miidiyaa irratti illee beekuu baatanii borga nama ilmoon guddattee himuu dandeessi. Wallahi aga rabbiiti rabbiin agarraa qarrabane. Bar anis an silaa bar an silaa anuu das na godha jee bar amma silaa biyyatti illee takka dhalee Suudaanitti illee takka dhalee Haayirotti illee takka dhalee bakka hundattuu takka takka dhalee deeme das na godha ture silaa duraan gaafa dhufu san. Amma gizeenii fi mucaa reediidha gizeen reediidha waaskan gizee mucayyoon asliidha kaatee waaskannituuf maal abbo osoon duraan fuudhee dhalee anuu maal qaba jeetiin aara. Bakka ijoolleen hin fadhaan nama amma ijoolleen xixiqqoollee baay'ee na fayyadi ijoolleen namaa hundi amma ta'u obboleessa kiyyaatis gizee agartee na ni fadhaan illee ijoollee amma inshaallah lafa tanarra jalqabaa ashitti irraatiif godha ka isii fakkaatu tokko. Ayyara koo qabu rabbi gaa godhadha kulli garuu hawaasa dho'isuun gaarii miti. Mudassir akkam gootaa? Mudassir kam? Mucaa hanga. Maqaa isaa achitti illee maamma baafnaaf jette malee silaa Mudassir illee miti maqaa akkasii saniin jaaladhu. Wayyaa kulli an wallahi laazim ajaa'ib haa taate. Anuu dubraa kun yeroo geere fedha ifee hojii jiraate maal taate? Wallahi laazim. Wallahi. Wallahi anuu sana dubraa kun yeroo geere beere fi injaa isin akkam akkatti wallahi ilma namaa kun ajaa'ib. Ati dubra. Ati dubra. Wallahi jibaa kana na keessa utaalanii isin akka komachiisani. Wallahi biyya. Anuu sana dubraa kun yeroo geere beere Umri godha. Haa ta'u asii ni ta'u asii ni ta'u mara koo qabu. Haati faatetti intala biyya dhalteeti intala ama kudhanii biyya dhiiftee intala ama kudhan ishee deebitee michiyyoo ama tokko dhawee itti deebitee hin qabu jette. Dubrummaa biyya kanaa dabalanii godhatti wallahi laazim ajaa'iba. Warruma miidiyaa namni Oromoo manarraa kaastanii dhaabanii wallahi. Maaliif Wallahi nama isin maaliif akka namni amantii isirraa dhabu gootarree daa'ima keessa yoo qabaatan as fidanii assalaamu alaikum. Akbar obboleessa kiyya kan takkaan jiru dhaggeeffadhu heerumeetiin beekee badhaasuu fi sikkise hunda. Maaliifuu furdina kiyya kan oolaan namni dubra faanaan san waan jiruuf si galtee. Ani immoo cubbuu fadhu wallahi. Silaa ilma adda sadii malee. Silaati dubra. Dubre. Alhamdulillah. Alhamdulillah itti barta wadii deebiti. Wallahi alhamdulillah. Maal jechuudha? Garuu namni tokko tokko gisee tokko tokko akkam jedhan beektaa? Innaa waggaa dila kana turuu dhiisi. Baatuma takka mana dalagaa deemtee hoggaa wanni jettee dhufte jaarsi giseenii fi galgala waliin dhuftan. Jettee utaalte jangis takka wanni ni deebiti waan jiru dhaga'ee. Maasha Allah. Amantii.